Seenaan gootota Oromoo bifa tiyaatiraan dhiyaachuun seenaan akka hin dagatamneef ga'ee olaanaa qaba jedhan artistoonni Oromoo. Tiyaatirri seenaa Abishee Garbaa irratti hojjetame galma gidduu gala aadaa Oromoo Finfinneetti eebbifameera. Zalaaleen Booru. Koyyee waliin mana isheetti galtee nagattee godaantee inni anan bartu waltanaa sama raawwatu malee gadhiin hiti jabbaa fudhatti raawwatu caalmaan beektettee. Seenaa aartii Oromoo keessatti seenaa gootota Oromoo tiyaateraan qindeessanii agarsiisaaf oolchuun hin baramne. Agarsiifni tiyaatera Abbaa Makoo kan seenaa gooticha Oromoo Abishee Garbaa qabatee eebbaaf dhiyaate kanatu adda godha. Barreessituun tiyaaterichaa Barsiif Tulluu Baabaa Jamaal seenaa gooticha Oromoo Abishee Garbaa gara aartii tiyaateraatti jijjiiruuf maaltu akka ishee kakaase yoo himtu akkana jetti. Gaafa mana barumsaa jirru goota jedhanii jechuudha. Qalamaan gootummaa bitanii fi namoota gootan taane qalamaan qofaa gootummaa bitanii fi goota jedhanii tiyaatira irratti hojjetaa turan. Kan keenya kan hin taane seenaan jirratti kennanii fi jechuudha. Keenya garuu gootni meeqa osoo jiru seenaan meeqa ifaadhaan jiru osoo jiru bifa tiyaatiraatiin ba'ee Oromoon akka mootii qabaataa turetti Oromoon akka goota qabaataa turetti mana barumsaa yookaan dhaabbata mana barumsaa gurguddoo kanatti agarsiifamee irratti hojjetamee hin beeku. Seenaa gootota Oromoo yeroo dubbisuun tiyaatiraaf mijataa ta'uun isaa natti mul'ata gaafa dubbisu. Seenaan yeroo hundaa afaaniin qofa kan himamu yoo ta'e dagatamuu danda'a. Faallaa kanaan yoo aartiin kuulame immoo salphumatti akka hin dagatamneef faayidaa qabaachuu dubbatti. Barreessituun tiyaatira Abbaa Makoo Barsiiftuu Lubaabaa. Seenaan kun irraanfatamaa deema. Yoo afaanumaan haasa'amaa deemame Abishee Gootni jedhamu jira turee jedhamu qofaatti gala. Garuu gaafa akkasitti barreeffamaan barreessite itti dadhabdee hojjisiistee waltajjiitti odeensiif dhiyeessitu immoo seenaa sana akka yeroo sana ta'aa turetti uummati har'a jiru kun dhaloonni har'a jiru kun keessa jiraataa jechuudha. Seenaa sana jiraata har'a dhaloonni har'a jiru kun seenaa sana akka jiraatudha. Kanaaf inni guddaan jechuudha akkasitti barreessanii asitti agarsiisuun faayidaan isaadha. Akka seenaan jedhutti gootichi Baddaa Horroo inni dirree kokor Abishee Garbaan bara 1850 keessa weerara yericha sirna nafxanyaan gara naannoo Horrootti taasifamaa ture fincilee injifachuun goota gootummaa isaa mirkaneesse ture. Waraanaan isa mo'achuun akka hin danda'amne kan mirkaneeffatan diinonni isaa malaamalteen qabanii gaabbiin akka qubasaa tokko nyaatee fixuuf sababa ta'anii. Warreen tiyaatira seenaa goota kanaa ilaaluuf carraa argatan fuulduree aartii Oromoo kun galtee jabaa ta'uu dubbatu. Guddina aartii afaan Oromoo keessatti iddoo guddaa qaba. Isa jalqabaatiif seenaa gootota tiyaatiraan mul'isuun isni kun isa jalqabaati. Gara fuulduraattis kanaa ol onnatanii akka hojjetaniif gara fuulduraatti kanaa ol miidhagsanii waltajjii irratti haala taatee wandalagamu irratti tooftaa kanarraa boronsa fudhatanii kana caalaa akka hojjetan abdii guddaan qaba dhalataa boruutiif. Gootonni Oromoo tiyaatirri isaanii waan hojjetameeru hin jiru hanga yoonaatti. Kun almas isa jalqabaati jechuuf hin danda'ama. Waan akkasii kun immoo jajjabeeffamuu qaba jedheetanii yaada. Tiyaatiroonni gootonni Oromoo hedduudha. Maqaatiin kan beeknusi seenaa isaaniis kan beeknusi seenaan amma hojjetame seenaan Abishee Garbaa immoo isa jalqabaati. Tiyaatira seenaa Oromoo keessatti gootota Oromoo darbanii seenaa hojjetanii uummata Oromoof darban keessaa isa jalqabaati. Ijaa kana waan akkasii kun gara fuulduraattis cimeetti fufuu qaba jedhee yaada. Ammayyuu seenaan Abishee Garbaa kun akkuma amma qubee jenereeshiniin kun fidee asitti haasa'aa jiru kana seenota baay'ee qaba Oromoon gootota baay'ee qaba waan ta'eef gootonni kun akkuma kana ifa ba'anii uummata hin argine bira akka ga'aniif carraa guddaa banna jenna yaada akka qabu. Ol diddu gadi hin diddu jedhe qomoon koo. Abishee har'a harka kee galuun koo gootummaa keetiin osoo hin ta'in shira isaa kumoota keetiin narratti saaramee ta'uunsa egaa harki koo dhiigan faalamee booda hin bane.